Anillee numaan barbaada heerumee bultii jaaruudha. Heerumuus barni sodaadhee mammadoon zabanaa badaadha. Hireen tokkas nagoote ashangullitti hammachuudha. Wanni niinanii si godhu hin jirtu sabriin eeggachuudha. Janaanii saraamii jeeti nullab sabaaban. Jenneeti firraa sodaannee osoo garruun dalaynu haraama. Kanaafuu hammaddee ciisuu shangullittiin haraama wayi qabdi. Tanaa saraamin ja'iinaa rabbuma keessan sodaattani. Inshallah. Naneeru. Denya dumte ya Rabbi jollen denya taarige da su dore biya isa dumte ya Rabbi najanu baser mallan tu yo seraf indiyati wallahi yor mallan su dore biya tun seraf indiyati wonnum manjan takalle nun jirtu kuno jollen denya dumte ya Rabbi jollen hiika fincaanitiin isinii kana dhaggeeffadha silaanuu bareeddiif jala fincaantii wanti hattuuf waan biraan seenaa ciisteef jala fincaanti jechuu ishiitii miti sila bareedina numa qabdi alaboonii jechuu ishiiti yaani gorsaa jirti miciyyoon arrabaa miti leensarraa gabbu'a takkaffaa harka dhiqadhaadhaa itti biddeena nyaattanii yatte malee waan biraa takka hin jenne hiikkaanaa isin adda hiika oromooti jechuun duraanuu dubbii cinaa hin beektan waan ta'eef na dhaggeeffadha haala balazaa leensaa nuti warri hirnaa akka warra hirnatti fi akka warra corootti gandummaa hin jeinaa malee nuti baalagummaa sin qabnu waan akka jettee sanis hin qabnu si waan akka jettee sanis hin qabnu nuti warra nagayaati warra ganamaan eebbisanii gallakkisaniidha gabbaatee dhiifama gaafachuu qabda ciroo fi hirna dhiifama gaafachuu qabdaan sinja nuti maaliif sittiin kaanee sittiin wanyee akka gandi biraa gabbee sittiin wacu kanatti haala balazaa wuddee siin jeetiin jira warreen leensatti wacan irraa gajjiya warri leensatti wacu maal jennaan bodoo uumaan beene jennaan ka amma qabrii keessaa bee dhufe jennaan akkasiin isiniin jaa miciyyoon xiqqoodha miciyyoon amma ganaa xuuxuu jirti irraa gabbuu haa taphattee kofaltu yeroo ishii jirti indazaa ነው walbuti ebadayes Evadayeza, otobisa, kanumatu vale bua, badayeza.